Haaya. Gurraacha akkamiin na laala bannaati. Eegalame. Gurree maal isaa faranjii si fakkaadde? Giimni manii bichatta fe'an. Wallaahi billaahi kana moonna taa'ee na eega joobin. Yoo akka ni goraafne na godhe. Ni eegala ni eegalta. Yooyya, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Faamilii, akkam nagaa jirtu? Jirra guyyaa hardhaa. Yaa'u asin dura akkuma beektan viidiyoo prankii gisee baay'ee maakiin manarratti narratti hojjettee turte saddeedha walii galanii jechuudha. So kanaafiyyuu hardhaanis yaada tokko soma akkanatti deemnu naa dhufee prankii akkuma irratti maa hin hojjenne kan jedhuuf osoma teennu bakkuma teennutti hojjenna jennee saahibban walii gallee hojjechuuf deemaa jirra. Annaa prankichi maal isiniif fakkaate? Isiniif himaa jechuun amma isinii galee. Achis kaameraa jira. Kalee achi kenneera. As kaameraan hin jira. Sanfaan ni mul'atu. Yaa sun hin mul'atu. Dhohiste. Sun yaa seeraan dhoysinee mire. Amma maal isiniif fakkaate baankichi? Saddeen karaa gabaabaa jechuun maakit dawwalee dhalaa waliin arge yaa jedhuun. Si galee waan isin jettu laalla react maraa waliin laallaa jechuudha. Yoo nati gootu nun ammoo wanni biraa maaltu nurraa barbaachisa godhuun fakkeessuudha. Asmassallu. Isinii galee dhalaa waliin argee jennaan. Yaada kenna walumaa gala mara ibsuun barbaadu. Maaliif si fakkaata beektaa? Maakii qofa osoo hin taane uummata illee biraa hin wajjin barbaadna waan ta'eef. Annaa gurree wayita saddeen amma dawwalee haasa'anii maal manaa mana jedhuun silkii fuutee wayita siin dhufte jechuudha. Bajaajii keessaan akkana dhokattee ura san keessaa waraabda saddeef si jechuudha. Wayita siin fiigaa dhufte. Sii galee yoo isiin as fiigaa dhufte naaf hin as teennaa jechuudha. Kanaafiyyuu amma saddeet ati amma dawwaltee waan haasoftu sitti beekaree bareeda. Rabbi saahiba kiyya dhaabu meeqa itti lallaalla. Dawwanna. Jirra jirtu, kabajamtoota jaalatamtoota chaanaala ibsaa ammaakii isiniin jechaa. Haa guys, akkuma gaas dura naaf maakiin irra walii galee akka malaa goonu sani tarree ibsaan qabatee jiranitti himatee waa hunda sii galee. Kanaafuu har'a maakiin boo'uuf deemti. Itti garagalee jiraanu maakii har'a boo'uuf deemti maakiin. Ee ta'an itti garagalee kanas kina jalaa kaasanii si. Har'a tanaaf itti garagalee. Haa boochu. Kanaafuu silkii fuudhi jedhe maanyaa kiyya. Kanaafuu Dawwaltee Abtiin dawwalaa galee. waan jettu natu hin beekta sitti hin himu. Abtiin. Maal jettaan beekee? Dhaggeeffadhaa. Alo, ama kush. Jiru ala kaleessa kina jalaan kaastooti. Dhageeka. Eessa deemu jirtan saarra? Siif ibsaan kaasii deemu jirtan. Eeka. Alaan jira. Eeka bari sallachuu kaa isin lamaan hin baanaa hojii jirtanii mi? Ibsaa FaceTimeiin dawwalee silkina jalaan kaasneef hin jaa. Ibsaa FaceTimeiin dawwalee silkina jalaan kaasu hojii jirtan kaa isin lamaan. Hai maal jechuu, amma isin lamaan makiinaadhaan na bira hin dabarre? Amma na bira dabartanii kaaffee koortiyaatti seenne moo bikka hirtan naa himuun feena dho'isuu barbaaddanii? Wallahi serious, ammaan tanaan agarre ibsaa fi si miti, ati wajjin hin jirtu? Wallahi na bira hin jiru, an amma bar bikka meedaan abdoo saniin dhaabbachuu ture. Achi na bira dabaranii kaaffee ol seenaan kaa isin lamaaniin isin seeqa. Eenyu duba isaa jirtu noo? Kaaffee unkurti isaa fi tiyyaa takka. Yoo isin ta'in ajaa'iba natti taa'eetu. Ati amma ibsaa wajjin jirtu, serious hin qalladini. Ee. Wallahi wallahi qallatutti hin jiruun sin jiru jiraar. Amma ati Ibsaa wajji yoon jiraanne, Ibsaan eenyu wajji kaaffee makiinaa aslii qabatee wajji deemanii kaaffee seenuu danda'an? Ka ajaa'iba natti ta'u. Dinqisiifattuu akkam dinqisiifattuu kaaffee hojii taanii namni dinqisiifataan karuma dhufee hojii salaam jee bira dabara. Makiinaa keessa naqee deemaanii dinqisiifattuu yoo taate. Kaaffee hin kurtu meedaanadduu. Unkurti ma ka meedaanadduudha. Haay maa jechuun arrabshaa kanaa keessa nu fedhu kaa makkush beektaami kaati jaarsa keeti atummaan dhaqii ilaala kaa yoo garuu feete yoo barbaadde jechuun dura faadhaan seega ol seennee an alattiin seega seenteen ilaaltaati mirga keeti. Wallaahi qoosaa miti dhugaadha maal taate? Meedaan abdattiin seega yoo barbaadde koo meedaan abdattiin seega. Maasha yaa koo. Taate. من استاد نيلسون مانديلا في عاصمة الجزائر. Yaa'u akkuma dhageettan dawwalee jira. Maakiin dhufaa jirti. Inni dhufa siin jettee isa? Aboo bararaa moo ayyaa waan si jettu dhageessu ba'aa jechuudha akka diina kana Jechuun na eegin dhufaa jetteen jirtu waan ta'eef. Yaa'u akkuma dhageettan dawwaleeti jira waan isiin jette maraayyuu dhageettanii jirtanii soo hin dhufaana jetteeni soo amma saddeen maal godhaa ala bahee eegaanii jechuu achi jechuun akkanuma nu waliin jiru fakkeessuu hin qabu. Aboon irra So, deebistee. een? Maakiin. Dawwalte? Aa makush. Aa maal ta'e? Aboo dhageeffadhu. Haa. Eessa jirtame? An meedaan abdoon jira siin jeeru meedaan abdoon jira. Ati isaa bitu jirtu? Baraan tooruma saniin jira siin jee bar dhufee bar. Hay durumoo. Na dhagaye. Allah boodalaa dhagaye wayin siif maalaal maakii ni beektaami an kabajaa wal qabnaami. Hayyana dhagaye waan siin hun dhaggeeffadhu kaa dubbii tana keessa nan galchinaa. Hin geenye nama xiqqoo naaf garuu na dhaggeeffadhu. Qoosaa hin jirtuumi wallaahi laa. Wallahi qoosaa miti siin jiru jira. Tiyyaa takkaa wajji kaaffee keessa isaanii ol seenu ija tiyyaa hin agaree ani sin lamaan hin seera. Baajaajiin goruu deema sii galee ani wayin butuudhaaf gabbee guturaa. Deebiitiin bakka naaf sayyee xiqqisuma. Tuk tuk. Ay duruu baay'ee qabattee dhufu moo? Inshaallah namni barbaade ni dhufa inni ilaala eenyuuti akka jiru qubaan qabu annatti inni biratti deema jee kuteemi ibsaanas na baalagummaa akkanaa kana hin qabu dhugaa rabbi qormi dhagaye. Wayyee wayyee. Ibsaa wallaahi baalagummaa akkanaa kanas hin qabu jecha an qabdee murtii si galee kaaffee dhumaatu dubartii hojjaan qubaan qabu sin jee bar yoo fira taate firii inni qabu akka biyya tana keessatti. Maybe dinqisiifattu masii yoo ta'e beekta. Dinqisiifattuu miti kaaffee ol gaabbattu jiru walumaan dinqisiifatee badallee waan jaarsa qofa dinqisiifatanii Ayyee meedaan abdoo gizeerte koo meedaan abdoo gizeerte naa dawwale. Dinqisiifattuu mataatiin aan jaarsa. Yallaa yoo koo. Yaa'u dhageettanii jirtanii dhufaa jirti baajaajii qabattee dhufaa jira achillee eeg jetteeni saddeedhaani. Rabbi akka ishii tolfadhu haa. Saddeen amma jechuun gabbahee akka nama nu waliin jirtutti akka isin argine ishii gadi baatee jalatti deeni ho'istee fidda jechuudha alumatti. Guys, akkuma isin beektan gaa kunnootii baay'ee keessa taa'eeti maakii eegu jirti maakiin amma eegu jira maakiin dhufti meedaan abdiraan dhufti kunnoo ammaa dawwalte. Halo. Meedaan abduu bira dhuftee? Ayee bakka asitiin gabboo'ee dhufaati dhaabboo achuma dhaabbadhu. Dhaabbo naasuu dhufa meedaan abduu dhufeet waan si fuudhee si geggeessa dhaabbo. Guys, kunootama viidiyoo gurraachottiin kannee jira amma achi deemeeti meedaan abduu irraa dhaqee fidee dhufa akkanuma nu eegaa. Oh no. Oh no. Oh no. Eenyuun jedhaan barbaada. Ara viidiyoodha amma. Maal isa? Rammeedha kunoo maal siisi? Rammeedha siin jenne kunoo. Mucaan baajjeestee qabdee. Guys, iddoo tokko taa'u jiru kana jarri wal fixee jira. Aartee dhaabbachuu jirti si akkana. Kottaa hin deemu. Deemta. Ayya ammallee aartaa sun. Ammallee aartee arra. Sila- Deemboo mooxaa ilaalli. Rammee matti moo? Ay mucaan baajjeesteer. Gisee ol keellees Mataa nama ibsitu. Sarri hin jiru. Wayinee Fiqiree. Angaruu ibsaa maal beektaa? An dhageera dhagee. Mucaa namaa galaafatteera. Ammaanis sodaadhu beektaa? Kaaffeen kaaffee arabaa deemi rabshaan hin guddatinii bara. Isin bara kiyyaa ay duuba seenaan faa dhaluma waan si yoo bakkaanu. Cees duuba seenaan. Rammee fiigee. Silaa muka qabaatte hoo. Ata ka'ee fiigaa dhufte mucaa kana amantee qara. Maal nama. Isiis caqqee godhee atis sammuutu isin biraa deema silaa. Ay, na dawwaluu qabda, awwala na gaafachuu qabda. Akkamitti fiigaa dhufta waan akkanaati? Saddeen akkana siin jedhe fiigaa Ni dhufta. amanaree ni amanaan saadee. Maaliif jennaan ijaan laaltaa hoonnaan jeere nam tokko bari ibsaan baalagummaa akkanaa hin qabuun jeen bilbile gisee na bilbilu. Ijaan laaltaa hootu naan jee arkeere sanuu tsagurmaan saajaa godhattee teessi. Ay seenee isa Sanuu bara akkana qabatee taa'a bara. Abooti seenee isa kuttee. Sagurraa Silaa jedhattee beektu hin waa jenne. bareedaa jeen deema. Eessa deeme? Eh, maal rakkoo qabu? Laa laa laa. Mataa dhiqatuu tana Ani fiigaa jira. gayyuu isaa miti bara. Yaa maal. Rifeensa dhiqachuu kutee jira. Rifeensa jira malee. Ati shiinni keeti wannoon mataa qaban keeti manaa fuunee dhufneera. Shiita Ramadaaniif hatuu deemaa jirra yaa'u. Piraankii guyyaa har'aa maakii irratti hojjechuuf deemuuf. እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? Maakiin mana hin jirtu amma so'aala jirti. Kanaafuu shiita hannee bahuuti. Akkasitti piraankii ajaa'ibaa tokko guyyaa har'aa. Yaa akkuma yeroo tare narratti hojjetan har'a immoo maakii irratti dalaguudhaaf marii gooneerra. So hundumti keessan waliin tura amma ol ba'aa kana manaa shiituma maakii tokko laallee hatuuf waan biraati jechuudha. ከዛ ቆንጆ ረመዳን ጎና jechuudha. የኔ ቆንጆ እሺ kana fuudhee jira. Gaalibsii fi onnollee mana Footaa kee beektooti footaa kee ilaalte. Ana qofaa akka baaree footaa. Hayi kaayiroo ana keessa shiita kiyya jee naaf hundu fuura yaadni akkana. Uffatuma kana osoo uffattee teesse. Kiyya hin jooree namni hedduu qaba uffata. Diwaanuma maraaf warra shawadamteerta piraankii sirriitti hojjenneerra. Piraankii ajaa'ibaa si argannee jirra. Kaameraan tokko as jira. Silaama dhuga dhalaa taate dhugamoo dhohitaa kana. Dhohitaa garuu Libboodha silaama kanatti. Xiqqoo malee na harka duwwee haati. Amma Nama beeltii amma gurraacha mataa qabu. dhiqataa jira. Mataan jalaa matee. Gisee harkaan harkisan dhalaan gurraacha Wayiin as keessaa billicha na jee gisee ani amma laal waan dhaga'ame hin beektu ishii. Juusii itti si ajajna bakka. Ati mee aan dhiiraa hojii akkana wal qabadhee maal si dhaga'ama? Maa deenggadda nan goone piraankii. Kan eengadda argitee bilbila beebii jiru qofaaf Kaaterra na goote jeesuu gochaa. kee na jeesuu. Ayyaana guddaa kana si gadhiisee. Ay gochi kamaal Osoo naan amma akka kunooti. dhiiraa hojii taa'ee maal du'e Waa silkii fayyadamneersa. Fayyitee bal'aa. Ay awwaytaan akkana harka qabattee akkana mucaa oggolli shakareerra wayii dargi. Giddi obse Maal taate. haasofta? Si borodee. Awaa rifeensa gurraacha goone. Gurraacha bara rifeensa dhiqachuu kutaa jira. Tisee ijaarsaru. Isatti hin jiru. Mataa na nambisneera. Ate qoy kana ni kana taane ibsaa duuba maal qotta. Ay maki qabana jettu ni ana rabbi. Sanu war sattaratee dhaabbata. Sattaratee dhaabbata eegasiin argitellee. Allah. Keessumaa Irrifadhe. Garuu akka fadheerla waan takkaan isinii mala maal beektaa? Fiilingiin isinuu mul'atu kan isin mul'atu kan addaati. Eengadda bar silkii beebii jiru dawwalamee bar na jeesuu kee na jeesuu. Xiqqoo malee du'een ta'e. Hundaamaan maatii ta'eewu. Maal goota sila? Karaa kanarra tasgabbeessetti himuun ture. Osoo harka sa'aatii qaruurallee harkaa qabaate akkasuma bashaqalaan. Akka kana Hoggaa caalee harkaa qabaachuu hedduu bareedaa. Ansanii miti zeetii danfistee harka qabattee akka muummee. Lakki akkas hin godhu. Zayitii danfisee fuula namaa balleessu. Wantas gaa mucaa dhiiraa. Abdoo gisee karra wajjaasoo ture bara maali yaadani beektaa? Isis like direct suma dhoytii gaatu ture si jedhe suma uffatti aara baatii naama. Anuma akka dhokadhee waraabu waanuma siin si dhoytu see isa dhoytiin se'u. Garuu ammoo kadas na jee gurreedha wallaahi. Baay'ee keessa akkatti dhokatee taa'uu miiroo sakkalee akkatti dhokatee taa'aa. Ay baay'ee gurree baay'ee adii sun beektan. Asiraan mana taate baay'ee gurree ilaalanii jira. Ani san ta'ure ani jaarsa kiyya irratti harka hin kaasu. Isii tumeetiin isaa wajji waliin dhiiseen deema. Dhalaa jaa'e dhalaa taa'ee san dhoytu. Na dhaggeeffadhu ni dhiiseetiin deeman jee isii dhaheemi. Wallaahi wabillaahi dhiiseen deema. Isuma jireenya isumaan lameessa jiraataa. Firooraan laachuu. Laa ilaandii mana darbitee bakka siin buufte laa wannan. Rammee. Dhugi fannaana. Isan dhoytu. Magaalle. Magaallee dhugumatti. Magaallee noo. Akka ganaa dubartiin jaarsa namaatii wajjin teenyetti dhaheetiin isii biraa deemee sammoota jireenya waliin jiraata. Isatti ni hun dubbadhu an buloo godheetiin achumaan deema. Dhugaan fakkaataa jira waan. Ammallee moo? Amma dhugaa yoo isin fakkaate kaamera gochuu fannaa qoy. Ishaa ishaalee.